ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko dha'icha dhaawamirraa fuula isaaniirra dhiigni gayyaa'u ture. Dhiiga kana fuula isaaniirraa osoo ni fifaaqaa jiranii maal akka jaanni beektaa? Ummanni kun wallaaluu waan ta'aniif akkana godhanii yaa rabbii kiyya araaramiif jedhan. Gara laafinaa fi gaarumminni kana caalee eessa jira? Namoonni ilma namaa kan nyaatee dhugu gabbaran yoo ergama keenyaa waa ja'aniis isa nyaatee hin dhugne kan zalaalam jiraatutu ergama keenyaaf ragaa ba'e. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Namoonni ergama keenya hin jaalanne yookiin amantii islaamaa keessa hin jirre ergama keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lubbuu teenya caalaa wanni jaalannuuf beeytanii osoo ara lubbuun jiraatee isin warri isa arrabsitan kun osoo fuula isaa dura dhaabbattanii jecha amma jettaniin kana isaan jettanii deebisaan isaa maal akka ta'e beeytanii? Arraba isin arrabsitan kanaa miti. Deebisaan isaa yaa rabbi ummanni kun nin beeyneef jecha naan ja'anii gara qaceellootti isaan fidi jedhee isiniif kadhata. Kanaaf lubbuu teenyaa ol isa jaalanna. فداك أبي وأمي يا رسول الله. السلام عليكم.